waa'een sinan akka tana dhibbisaa jiru. Erga murteessitee immoo maaliif dhugaa isaatti nim? Sifaan. Sinan anaanis baay'ee na gaddisiisa. Maalan godhaanis cinqameen. Anis kan si dhibu waan an abjuu keessa jiru natti fakkaachaa jira. An kana caalaa miira koo dhoksee turuu hin dandeenye ture. Guyyaan jalqaba si argerraa kaaseeti kan jaalalli na qabe. Amma na politikooti barsiista akka ittiin jarjariirutu argite roobi. Sifuun ko hin qaqqabu. Baay'ee namatti tola. Roobsan beekaayi? Eeyyeen ani roobsanii wanta dhoksu tokko yoo qabu. Dhugaa boqonnaa guddaan natti dhaga'amaa jira beektaa? Bilbilli meelaadhaan naaf hojjechuu waan daddeef kan keeratti bilbilee dhiifamu. Si bira jirtii laatti naaf kenni misee tokko. Har'a sitti nimne yaadaadaa yaada jettee ishee bira deemtee jirti bara. Akkasii akkan ishee bilbileetti na hime daraa baay'ee dhimma ariifachiisaa kan ishee barbaada. Tole ittiin siif hima. Raawul waan hundaa nutti himee jira. Baay'ee gammaddan. Hayyee galatu. Hayyee. Yaa biluu. Jaalalli dhugaan hin jiru. Abbaa qabeenyaa adamsanii harkatti galfachuun kun hin hafne jechuudha. Akkamittiin akkana jettee osoo waa'ee ishee hin beekin? Achi hojjetaan akkasuma ta'a. Maaloo dhiifama naa godhe. Dhiifama siif godhee jira. Sinaan. Maaf akkas jette? Jechuun hallumti miiluu waan natti hin tolleef yaana. Miiluu. Karoorri keenni jalqabaa sirriitti si milkaa'eera. Karoorri inni itti aanu immoo baay'ee salphaadha. Afraawol. Amma makkan si jibbutuu beekte. Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaanni har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Sharii garaagaraa qulqullinaa fi sadarkaa isaanii eeggatan dizaayinii garaagaraatiin filannoof isiniif dhiyeessee jira. Soofaawwan dizaayinii bifa garaagaraatiin minjaalawwan nyaataa filannoo barbaaddaniin sireewwan garaagaraa bal'ina mana keessanii waliin deeman gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessinee jirra. Gara farniicharii Oonlaayik yoo dhuftan ayyaana sababeeffachuun meeshaaleewwan keenya irratti hanga % 40 hir'isnee jirra. Teessoon keenya CMS Civil Service fuuldura Gurdishoolaa gamoo Itiyoo Siraamikii irra Piyaasaa gamoo Haroon Taaworii cira Boolee Bulbulaa gamoo Quddus Buzaayyoo irra Jamoo tokkoffaa warshaa fuullee fuulduratti argamna. Yeroo dhiyootti immoo magaalaa Adaamaatti damee haaraa banuuf qophii irra jirra. Farniicharii Oonlaayik ayyaana gaarii. Qosaan jiru. Walitti dhufeenyi qabna. Asirratti akka dhaabbatuun barbaada. Miira homaayyuu siif hin qabu Sinaan. Si, taphachaa tapha ijoollees fakkaate moo? Sinaan! Narkuttaa! Mee ilaala. Anaaf si kan gargar nu baasu doo qofa. Biloo? Maal taatee nagaadha miti yaadaan baddee jirta?
Nagaa kooti gaaddu yaadan badee miti. Waamti ijoollummaa kun yaada keessa na dhufeetu. Kaleessa tikeetii gara olqa suufumar maatiin gaafatan sun deebi'anii dhufaniiru. Eeyyee ganamatu itti dhufin dura dursanii dhufanii tikeetiiwwan shamarraniiti. Kan biraa immoo daawwannaa guyyaa 3 faranjoonni torbanii jiru. Gaariidha. Kanaafuu konkolaataaf daawwachiisa qopheessiteeree? Eeyyee qopheesseen jira. Hoteelis qabameera. Akkas taanaan baay'ee gaariidha. Kana piriinti naa godhi. Ammoo manaaf tole. Mira homa Yusuf in qabu Sinan. Meela mana. Meelaana anaaf si kan gargar nu baasu doo qofa. Gadoon kun jireenya keenya dabarsata inna. Jireenya keenya balleessata inna yaa Waaqayyo. Waanan godhu wallaale. Bitaanatti ta'e. Meelu. Ta'u meelu sirrii jirta deebi'i meelu. Meelu deebi'i. Meelu deebi'i. Dagatiin waan itti taate. Du abbaa keen dagatiin. Abbaan kee siif ajjeesamuu isaan dagatiin meelu. Meelu sirrii jirta meelu. Gadadoo ijoollummaa keetiin dagatiin. Yeroo hiriyoonni kee gammachuudhaan taphatan, yeroo ijoollummaa isaanii dabarsan, yeroo san hin dagatiin meelu. Abbaan kee ajjeefamuu isaan dagatiin. Sinaniin yoo dhabe yoo, Sinan yoo dubartii biraa jaallate. Mine! No, I mean! Bani me kenna. Mani mata dekin. Boarta. Malta dekin. Waca kee dhagee baay'ee na himan maal taate kenna? Natti beeka maal taate? Sinan maal? Sinanitti hime. Maalitti himta? Addaboo akka qabnutti himeen ture. Kanaaf hoogganaa kee wajjin jaalala akka jalqabdeetti. Ati immoo waan hundumtuu salphaadha siif. Maaliin godhaanii kennu? Imbooyiin hin gaddiin kanaaf jalqabumarraa kaasee kanan si deeggaraan turre beekta miti. Boossi object ay goota akka taatu anatti waan itti tolsti fakkaata sitti. Elakin ammas taana dafiitii gara mataa keetti deebi sitti meera. Amma miti bara kee guutuu si boossa waan kun. Homaa waan bo'uun qabu. Kanan jaalladhu firaa oli. Eenyuun hun barbaadu firaa oliin ala. Jirta object jirta. Haalli kee ammas taana akka Sinaan hin jaallattu dhabu. Sinaaniin hin jaalladhu. Waan na gaddisiiseef qofa. Maal seeti? Ani obboleettiin qabu tokkittiin sirratti gadda fuula keeratti akka arguun barbaadu. Kanaaf maaloo kenna?
Maaloo anumaaf jedhiiti hin gaddiin. Ka'ima fuula kee dhiqadhuuti irbaata nyaadhu. Nyaadhoon irraa deemti. Kenna ka'ii Rafuun barbaadaan siin jedhe. Deemin irra. Ati hin danda'amne. Riippoortii baay'ee gaariidha. Baga kan qotaate. Hangam akkan siin boonu beekta miti? Galatoom firooko. Anis kan kee ta'uu kootti baay'een gammada. Come. Gusto, come. Come. Gusto. Nora. Come. Iya. Jalan berhenti di bawah. Wanti, aku come. Kau apa nih? Come. Kau baristis di kamu. Naga fakkaatu kan? Siinaan rakkana jiramu? Ilaala, tekstii kana dubbisaan. Gabaasan qopheesse waan jaallatteef immoo natti tola. Baay'ee gaarii hojjette. Si qofti waan gammadu sitti fakkaataa? Innillee kan waliinitti. Miiluun koo jaalala kuma tapha ijoollee gochuu barbaaddi. Ana baay'ee na dhibaara. Dureetti wanti beektu jira? Lakki. Kana waan tokko waan hojjettee iyyuu jiru. Siinaan wajjin jaalalaa akka itti fufuun barbaadne qofa natti himte. Sababi ishee maal akka ta'e garuu itti himne naanis. Seeni. Akkan isin jeeqne sodaatanii. Maal sodaatte? Miiluu yoo taate hojii irratti qoosaan beektu. Baay'ee sireesii natti taati. Gaarummaan isaa hojii booddee faara natti tolti malee. Lakkiin isi maqaan hin balleessin. Maaliif ilaala sirrii kee jetteen hojii irratti sireessi ta'uun dirqama. Shoo nama na deeggaru argaa. Lubbu ani isa mala kee kana amma maka siif jaalladhu beekta miti. Na amanaa waan ta'e jalqabdeerti waan ani hin beekne wayi waan jalqabdee qabdi ishee. Siinaan. Dhiisni isin haasofsiisna. Osoo haasofnu immoo biiluu wal na barsiistu malee jettee taa'uuf kamsa na dhowwitee jirti. Sanbata guddaa kana maaf wal isin barsiisu. Achumarraan immoo mana laalta. Roobsaan ati immoo affeeramteetta. Kun baay'ee namatti tola. Anillee beellama biraa qabadheen jira. Nattaaf. Haala mijeessitiin ufaana ta'e malee. Eeyyee yoo dhibe beellama keessa reessitee geesse deebita. Haa ta'u tolee maal maaf na yaadame. Gama malee. Tasgabbaa'ii Siinaan. Anis qaamaan arganii naa subsiisaa. Mee akkamittiin tasgabbaa? Akkamittiin tasgabbaa? Badiin koo maal isin natti muraa waan hin balleesse yoo jiraate? Naa subsiisaan isa man dandeetti Siinaan.
Ati mana kana uffatuma kee qofa kan gashitamte? Kenno kan kee qofa miice. Waan si ajaa'ibu keessa kaleessan immoo kan ishee qofa miice jechaan jira. Amma garuu uffata baay'ee na barbaachisaadha. Tun haaraa bitadhee iyyuu natti tola dhugaa. Maal immoo maal qabda? Waan barbaachisu uffatte silaan masirraa tola. Har'a guyyaan itti obboleettii firaa ulfaana wal barudha. Mana isaanis nan laala. Mana koo gara fuulduraa jechuudha. Hinumaa mana koo gara fuulduraa jettee jala murtee? Eegaa. Inni beekamaadha. Yeroo dhiyootti ol fuuna bara. Hinumaa fi hudhaaf yeruma? Firaa ol sun garuu maaluma sitti godhee kenna? Homaa natti hin goone. Nama jaallatamu waan ta'eef hin jaalladhiin. Atis ka'ee anumaan na barbaachisa. Uffata haaraan siinsi barbaachisa. Ati bitadhu naan jetture cidhaaf of qopheessii jedhama. Cidha maali? Cidha maarreen hin jiru. Karaa seera qabeessa ta'een wal fuunaa mana tokko wal faana jiraanna. Kanuma. Cidha? Sanuu dureessa bar sooressadha. Miti firaa ol jettu sun. Sooressa akkasitti immoo heerumaa ciin hin jiru jechuun immoo maal jechuudha? Sallee akkamitti godhee na amansiisaa maal rakkina qaba? Isa amansiifattu saraan amansiifachuu hin dandeessu ati. Ani immoo obboleettii koo tokko ittiin qabu cidha malee waan gurguristi fakkaata sitti hin jiru jedhe. Ati jettus firaa ol kana tole siif hin jedhu hin dandeessu. Isaanaaf dhiisee nan amansiisaa. Kanaafis naa geesse amansiifatta abbaa manaa kee. Siinaan yoom argitetti kana. Siinaan akkami quba qabda si bilbileen beeku. Naa bilbilaa jira. Garuu dubbiseen hin beeku bilbila isaas hin kaasu. Erga yeroo darbeetii wal argine hin beeku. Maaluma jedhe garuu kan akka maxxananii fudhata garuu kenna. Garuu kan abdii kutaatuuf teekstii ergeeraaf. Maal jettee ergitee fi kenna? Garuu akkuma gara jabeettiidha kenna. Gara jabeettii naan hin jedhin. An gara jabeettii miti. Gara jabummaan kana caala akkamitti ibsama? Waan an godhu hundumaa maatii keenyaaf jedheen gochaa jira. Bilisi, caamtu. Tottol bara. Miiraalaan koo ishee gabu. Caamtu, tottol bari. Akkam bareedduu kana maaloo nu argattee dhugaa rabbi. Naguma akkam maatii hundumtuu nagumaani. Fayyaa keeti. Dhiifama yeroo darbe immoo biirootti si argee seeraan waan isin barreef sirriitti isin dubbifne. Rakkoon qabu. Tole haa ta'u. Firoo. Sinan. Milaala dagadduutti jireenya mataa keetii jiraadhu. Nama sin barbaadu jedhe kan gochuutu danda'amu. Maasti fakkaate yeroo isaan yoo xiqqaate namni dhalli namaa yeroo si jibbu sababa si jibbuuf sitti murtara irraata. Milaalaan sababa na jibbituuf utuu natti himee yoo callistii na dhiiste amileen koo akkam taa'ame yeroo isaan. Miira balleessummaatitti dhagamee salphattee ta'a. Yoo xiqqaate bilbiluuf maaf narraan kaastu. Sinan bilbiluu dhiistee maaloo gochuu dhiiste wantoota akkasii kana laaltee si aarsuu danda'a. Roobi. Oko. Meel wajjin yoom wal si agarsiisu si baruuf baay'ee jarjartee jirtee kan. Jechuun maal rakkoo qabaa siif xiqqoo tureen bara. Roobi. Maal jalqaba yoo wal baruu si miti kan na wal barsiistu malee jechaa ture. Amma geessee maal garuu hanga kana dheessu? Siidha kaa siidhaa nama sodaachistee maali jedhee kan na sodaachise. Akkas jechuu kan turre barreera. Amma isa dhiisiiti yoom pirogiraamii si qabu? Siif obboleetti kee guddoodha. Isayyuu immoo jaarsi gaafa ergame isheetti kan argamu.
Akkamitti ilaalti mana keenya? Manni keessan baay'ee bareeda. Ni beektaa miti Meelaana. Firoo yeroo jalqabaatiif dubartii fidee kan inni mana dhufu ati ishee jalqabaadha. Dhugaa moo? Dhugaadhaa firoo. Akkas taanaan an baay'ee carraqabeettiidha jechuudha. Garuu agee oomitti akkanatti itti fufta. Yeroo isaan. Hiriyyaan kee yoo xiqqaate waa sitti miteetti waan na dhoksaa jirtan illee qabdu beeki. Sunoo maasiif hin godhu. Amma guutumatti ishee raafachuu sirriidhaa taasisaa. Argite wanta dhoksitan wayii jira jechuudha. Ilaa siinaan. Meelaalaan nama biraa wajjin walitti dhufeenya waan jalqabdee natti fakkaata. Kun immoo shakkii kooti malee wanti hin dhaga'amtu hin jiru. Duriittidhaanis wanta jettee numti wanti tokkomtu hin jiru. Ani gama kanaan carraa waan qabu natti fakkaatu. Garuu lagarra. Saniifuu wal fuudhuuf gaafa murteessin gaafa sanan bara. Tole? Hanga sanatti waliin barta jechuudha. Kun dubbii baay'ee ulfaataadha. Ulfaataa miti dammaku. Obboleetti kee faana kanaan wal baru haala mijeeffadhee jaarsa inni ergu lakkaa'ee eegan xumureen booda. Ani garuu kanatti waliin galu roobi. Biilu, ati garuu maaliif iccitii baaftaa? Meelaalaan osoo irratti boontee maalan godhamu? Ittiin boontu isheen hin beeksifti. Guyyaa jalqabaadhaan isheerra guruu kaati jechuudha. Maali? Amma dubbii biraa dhiisaati. Dafaa wal fuudhaati anaana daadaana taasisa. Meelu, jalqaba gaafa nu argitu dafaa wal fuudhaan hojjetisii jiree. Obboleetti kee sirriitti barteetta. Shakkiin biilu, amma bareedduu kana fakkaatu argadhee jira. Hawwiin keessa nu dhugoome. Caaltu. Kottu dhagahi maaloo. Firoon faayiroo dhiyootti wal fuudhuuf. Wal fuudhuufi? Ishoo yaa Rabbi galata kee. Maaloo bareedduu kana dafii fuudhii manatti nu galchime. Maal taatan jedhani cidhaa irra waan jedhame fakkeessitanii. Mana caalaa gammachuu maaltu jira? Daddafi maaloo. Laaqana sinii dhiyeessaa jira. Maatii baay'ee namatti toludha. Maatii baay'ee namatti toludha. Meelaana, in keessumaa inaa sahi malee. Utaan sufna roobsanii hafe jechuudha. Ta'uusaati dhimma rifachiisan qabanaan jedhee ture. Akkas taanaan hin firu. Ataan sobsiisiin sirriitti. Tole. Meenu? Asii bala. Mukaa'in. Kun har'aa booddee mana keeti. Wan agar ani siinan yoon isheen hin godhu ta'e an dhiiramti. Dhugi. Siinaan tasgabbaa'uu sirriidhaa. Ay siinan. Nan godhaaf. Ani siinan yoon hin godhuuf ta'in argina. Siinaan dhaadannoo kanaatiin wanti dhaadattee fidduun jiraatu osoo na dhageechisii wayya. Ani akka kootti ishiirraa fattee jireenya mataa keetii jireenya biraa akka jiraattu si godha. Yeroo isaan yeroo kooshee warqee ani ishee wajjin hin dabarse akka salphaatti bishaanitti natti dhiisti jechuudha. Afachuu siifaniifan bilbilaa siifaniyyuu natti himti wanticha. Hello. Yeroo siifan. Siinaan akkam? Naguma akkam? Jara nagaa. Siifan. An kan siin jedhu
La wanta tokko tunan dhoksi tokko tokkoon hiriyyaan meelaala eenyu akka ta'e ammanatti. Hiriyaa akka qabate sitti himta jechuudha. Qabatteetti jechuudha. Meelaala baay'een jaalladhe garuu obboleessi koo filannoo sirriitti danda'a miti jaalladhu. Waan jaallattaniif baay'een gammade. Garaa siin nyaatu garuu kenna. Seefoo, ati si dhukkubaayii? Waan xinnoo qabadee jiru. Gaariidha miilaa. Har'a gampaan. Garuu xiqqoo ishee ture iddoo ta'e keenya deebi'a. Karaa isaa galuu danda'uun waan jiru hubachiisuuniif nan yaala. Kana hunda garuu dirqama hin qabu. Silaa ol hin fuune miti. Namni akkuma kee waan hunduma salphisee waan laalu sitti fakkaata sitti. Maaliin maal yaadaa jirta meenatti moo yoon fuudhee qofaan jiraadha jettee sodaatte. Taaksiin dhabee. Wal bareeda. Roobii kunoo abbaa manaan qolli salphaan akka